camera al suo barbaggio. Ma na crepa magiro sana burburameto. Karshira fini jechuni atisi ting ijake kana ya lamteto. Kana rafini mo anis kokolata mana wa intimita chum barbaggio. Kana majettat. Kana boda. Jako ya lame ma la goda wandulu make tsadufi opsan flechuwaya mana simotanan mana kana sib kenne jira sasanammo gurba abdi fankenna eh abdi fankenna aha ela gafan ani duem mana kana kenita akka basa duya adunya kana ra yonder be mana kana kenita akkan akkasuma eda kana fitti galchite ke safan dalala jira ani amman ke sa mur masaq abe gadi ba harme harme Arme! Ustela, Nico! Oh, honey. Ustela, Nico! Ustela? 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 مالف كنو في ديتي اباشي تورفيت كنيف اني قرشي شيف كنيف يديم سيف كنيف هرمينا ننتبر إلا لان لانيكو ساريتي اوهر قرشي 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 كنيف ديب سيف ها؟ اتي مو بكا سينت سينت بول اشي سينت سينت في ديتو مو انا مول بس سيسي تولي هرمينا دي سانيبو مانا نماي روباي اندينتو ijoolleen durbaa kan baadiyyaadhaa dhuftees ta'ee kan magaalaa'e rakkinni qarshiini kunnama kanaafuu iddoo wadaa irratti akkan kufne dhaqi kenniif fidiitoomu anaan wal barsiise tole kuma taate ta'eeto tole laliiki sareeti dhaqi barbaadito ammaan tana naa fidinaa fidi kootu amma harme baa'een qooqeera beelofte anuus hin jira maa rakkinni hin jiru talakkoon sanamma yoo yeroo muubaatti eessa dhatteettee yaadda yoo yeroo muubaatti ee maal waa'ee kana waan ishii irraa dhageessee jira moo maal jechuudha lakki wanti dhagaa tokko iyyuu hin jiru garuu yoo yeroo muubaatti eessa yuu dhaquu hin dandeessu leensuun koo kanan gootu otoo gootes immoo maali maali fanaan na dhoksite ani maalan ishii ta'uu hin danda'u maal jechuu barbaaddete daa'imti ijoolleen yeroo ammaan bara osoo hin guddatin xalayaa jaalalaa humna isaaniitti ol ta'e barreessuu eegalu ati samma goodhaan mataa ofittisu malee itti fiddu hin jiru. filasiin maaltu filasiin waa deesse akka guddiste malee waa dhalchite akka. leensee guddisa kootiin bara an leensee guyyaa takka yoo kabbaa biddeerratti ilaalee hin beeku kamta kana naan jettan kana ta kana naan jette ollaanoo namaan meeqanaa naa jettu baay'een gadda garuu kamta kana naan jettan. amma maaliif teessee yoo guddaa odeeffannoo tokko tokko irra yoo argatu maaliif odii gadi deddeebiteen barbaanne. Omaa miti sirraa dhabullee waa qarraan dhabu.
rabbi bitu beka kesa ko hammana min ani lensa daga rabbi bek samuna barbacha shi samuna na nejra anis nan dema ati si frota frota ti drawing de yete shakitu bibi bili ti gaba سما كان مو مالك تفو اينا تواقعي مالك مي امنا لجلا في التوفن مال بيك هالك تفو ايتي مال كما يوم برنا دبر ستمو يوم برنا دبر ستمو عني ساق اونك اوكي سنين دند امام اسنين اولي بغدي عرقسا او جتون عملك اسنين بجتسا نفتال خانتو كون عمبول بجيا بجيا اني اسنين بجتسا او جتو قجرا اتنا جلا بو اينا انجل اميا دابت اباكو مجرسانيت دابت انسو تا اينا Kau gel gelan ya beli sedih si. Kau si, gelan saja lah. Ini ekip kami tadi kan anak sendiri kan. Nenek aku kau sih nenek unjuk tu beli sila. Nea tahu ka? Namni nama cipe, ya dan nama jasa. Wako chunda ndenye atasada maza Wako chunda ndenye atasada maza Lugazi njena Wanka nafaka wanka kanaga hunda garana ndike saka wati taunke Wapena ajai bachira Uso anate Kanaga rako ke saka wati njena Abdi, ne jalata? Ani sin jalata. Abdi, wanka no yo armen ko da gese tai. Ibad iga wanka abdu fu battal mat ne jaladu ti. Abba ko stanan na guddise mal zete har an na geher. Ani dura yu lubbu ko jiraati suufi mitiyu. Garu akka lubbuun ko dheeratu sirratti na buuse. Abdi. Amma waan tokko na gargaari. Deensa. Waan hundaa si gargaaruuf an si ladda jira. Si cinaa jira sii galle? Tole. Abdi. Bakki ulfa kana nama rabaasan na geessitu na rabaasis ugaan kana ni lubbuudhan jiraachuun filadhu tole abdi leensa yoo baasisifnellee bakka seera qabeessa ta'etti malee bakkan taanetti baasifne lubbuu kan jedhamu kun barbaadu idduma fedheeyyuu haa ta'u idduma fedhee haa ta'u nuti haa obbaafadhu malee abdi anu mana hiik malee abdi Ini sah, bal-bal ada pelajaran. Mereka kita kembali fatin cisa. Tole. Tole.
Abdi, Akaka. Faya, Akamota, Akaka. Nagajirsa. Esa Simbater. Sebarba Chanufe. Managoma. Naguma. Akamati, Jirenikov Maki Kunakam. Animata Jeteta Kaka. Otumisit Abe. Ofinagoma Demta. Nagad animal and tired teti. Selikot. Abdi. Oh, Akaka. One talk calls it to my dear Chica and Gaziva. It's about an attempt to me one year to eat. I need to run down though. It's a damn thing that I need to go to the house. One and a sip to move to another guy. Malcolm. Yada talk on a timmy. Manakere famiji rukana gurguri nandeda. Mali. Eja kieti ya lampa. Ya nisa gari da kaka. Garu ija kan kieti ya lampu da fi manni gurguru ni dulkama. Yo midji ko sa rakise jetteti. Karsi ya feen kon kolata manan bitata jeda. Ani abdib kende jira adenan adate marate manabe. Angara wa kamina kadufu abe animbeku. Abdi. Aho. Anati. Omatin dubbatin jala challisi. Yosetti dubbatin li. Kambira ammo. Akkuma jira chunjiru. Dutis jira. Akka durina maada amunina mansisu. Kanafi. Warakawa bito kokopesi. Ikennu kiyansi malattesa. Akaka. Wanti fitu tokko denju kanafi yadde. Wuna inni fitu tokko de argitu akaka yadde ni sinjeda. Amma tabatte ti wanya tedenta. Amma sinjeda ya denu fedisi. Kafi sani bode sadente sabata nanjedu. Amma kai balbala kana na bas nande ma dafe. Lalise. Odun agaji ru tokko dugada. Hiriyaan teleensanii badde kan jedhan. Edaati qarshii kanarraa fudhattee ishiidhaan ittiin geggeessuufi. Garuu maaliif lilise? Ani qarshii kanan sirraa fuudhe harmee hiriyaatii ishii birootiif. Leensaan baduushi immoo haadhuma ishiirraa hin dhage. Maal jechaarta harme? Garuu maaliif akka badde ni beektaa? Noo, harme wanta hin beektu tokko illee hin jiru. Dhala wanta. Erga jettegaa yaa ta'u. Harmiitu dhugaa. Ati nana mantu immoo harmiitu. Mee yaa ta'u ka. Ni laalla garuu. Baay'een gadda. Utuu si gargaaruu dandeenya ta'ee na jedhan. Ulfi nuti baasu dandeenyu namoota sababa adda addaatiin rakkoo adda addaatiin miidhamanii haadhaafis. Mobis rakkoo uummata jiran qofaadha. Inni kun garuu dorkaadha. Lubbuu keetiif jecha ati dawura dhabu. Doktar, ani ta'uun danda'u barattuudha. Kanaan immoo. Tasgabbaadha. Boon isaaniitti tasgabbaadha. Abdii! Seen! Lubbuu ishii dhibu jechuudha. Kanaaf lubbuu ishii irraa otoo waan tokko
Tolle Doktor. Hadid. Why had I get it? Had I get a camina come and see Sudan? Kia want to disakalan up. Do be yadun, don't do damn the career again. Malum of your dufta. See my lift the pot. Yo Aki Abdin Nagana Abdin Najibaja take a yard to take. Rokan muda ini makan enu jin kuti sahaja tekan di patut. Dogo kuti, ayo misto. Si kerkar boda tinggi bu. Negar rokan nadi pisu. Wahai hada kiti, hada kia kami nak kawan si sudam di. Ne ammessa di siti, sì, anis baeti, di exisa l'allale e tufa, a tu manis guagna tue cadesi tufa, ni gincamina di sanici si neke. Tole? Tole. Tole gente che ha la Tole, non brama in direzione.